Haqa qabdi hoo? Irra jirtidha. Ayee, haa irra jirti. Maaliif namni lafaa 60,000 kan namaa kanneen ilmoo ta'e baawwaduu hin jirti. Duraan mootummaa dubartii dawaa qabaata akkasii sallaallee. Akkana kana Bituu magaalaa illee taate. Bituu anas dhageessee akkatti akka dulloo sin dhukkaasi qaalitti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jirra jirtu hordoftoonni keenya warri asii nu daawwattan bakka adda addaa teessanii galatooma isiniin jecha. Arraan tana egaa akkuma beekamu Kadaa biratti argama. Kaddaa. Isa maqaan keessaa dhugaa kadduma. Kaddaa wajjin argama. Egaa akkam jirtu, nagaa? Ayyaa. Mee daawwattoota keenya kana amma jirtu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hordoftoota chaanaala keenyaa akkam nagaa fayyadamu jechaa, warreen amantaa biraa qabdanis akkasitti salaamtaan hojjettoonni irraa biraa qabdan jechaa. Dhagaa jiraata. Shama harka fuunee isiniin jechaa jee akkas. Galatoomaadha. Arraan tana egaa akkuma beekamu anaa fi Kadaatu wal biratti argama. Maaliif wal bira dhuftan jechuun keessanis hafan qabu. Baga Rabbiin hudhaa kad eeban jalaa Rabbi si baasee jechuudha. Baga Rabbi si baasee. Alhamdulillah, wallahi baga Rabbi na baasee. Akkam silaa hottee beekamtu? Qottee osoo hin ta'in allaan qaama lama kan walii galee hedduu seene akka mootummaa dhufee bakka biraatiif naafuma hin qabne dhihee fi qaaletti. Akkas taate. Saditti rukkaamamee kan Egaa baga Rabbi si baasee wayii si qofa. Akkuma beekamu barraanis kaleessa beekaa. Atis akka dullatti rukkaamtee kan Rabbi si baase. Waan ani jettu Rabbi si hambisee nama jettu ati. Ati abbaan xiyyaa abbaan namoonni Rabbi na baase. Garuu ani nan tu'ine beekee dhufeen oguu yaama jechuun yaameetiin gaa waa'ee Isiin Abrahaam barsiitu kun barbaachisu. Jalaa fi jalaa dhaabbadhu jeetiin hin Ani beekamu. amma jechuun amma jalaa fi maaltu siin ga'e? Maaltu siin ga'e? Amma gaa na caalaas warri Ana rakkachaa ture isin. Akkasi. Na caalaa. Hojii rakkachaa turre waan meeqa qaalicha kun. Jechuun wanni inni deemuunu laala, amma inni guutumaa guutuutti sirrii miti. Abrahaam kun jalqabumatti nama xiifaa bakka jechuun xiifaatis barbaada isa. Namni isa dhalaa amma biinii tokko jira. Isa wajji dararamee bakka daaraa tahee maal keessa akka darbe jireenyuma fiitu hin jiraatu, mucaan san sabuma jireenya isaa jiraatu jira jechuudha. Hin fuune, bultii wanni hin godhanne, bakka inni seetuma sabuma isaa osoo rakkatu rakkina biraa keessa gargaarte Abrahaam kun mucaan biinii isa. Abrahaam kana dubbii tana yoo itti seente atis ta biraa seente gidduu bahi. Amma duuba fakkeenyaaf dhugaa wanni ati jettus ati amma waan irra geessirraayi Narra rakkoo as dura dabarte irra dhaabbatteeti sitti hime. Jalaa harka kaafattee jechuudha. Duraan shakkeetii jira jetteetu dubbachaa turte wantoota wanti bakki dubbiin tun deemtuuf na dhibeettee. Deena nama qobsee irra beekan jira. Daakis. Halaalumaa hin argeen quufe qaalicha kana. Maali beekte? Amma hoo ati gidduun seenetti jara kana adda baasuu hin dandeessu. Akka laalee arguutti jechuudha. Jechuun beektaa, amma dhugatti gaa waan nama mul'atu tokko jechuun anis waan nama mul'atu tokko jira. Inni kun ati amma agarte dhugaa. Anis amma dhufe si waan see. Amalli isaa akkam beekte? Hogga xiqqoo rakkinni tokko dhufe bakka walitti rakkate maali xiqqoo baniinsa argannaan ni dhukka. Si galee amalli isaa Hin yaadatu rakkoo argatu. Waan akka nama si galee. Bari yoo san taate kun daawwattoonni nu bira jechaa jiran bira. Anis Rakkoo isaa sirraa jidduu bahii jechuu jira si qofaa osoo hin taane. Maaliif jennaan kun rakkoon isaa ni dhumtu. Ani amma tun rakkoon ta'e isaatii miti. Miyyoo agartee miti. Miyyoo gija ta'e amta asii sochii asii. Miyyoon harki isii bal'aa. Jechuun nuti harki keenya bal'aa bara akka fedhe godhee ani isii miti abbaa fedhe garuu dhalaa hojii wal qixxaadhee isii hojii maaliif isaatii fuudha. Yeroon jireenya kee jiraate. Jettee jalaa galuun keetis waan gaariidha. Yeroo ammas miyyoon tun isa akka qabdi. Waan isiin beekte. Nama haqa maarree jibbana kan jibban jira. Nama jibban. Akka Miyyoon hin fedhu jibbe yeroo akka lafa jiru kana jibbe. Mucaa daa'ima isaa kana asii fuudhee namni asii fuudhee asii bishaan san bira geessee achirratti maallaqa ergisu malee gaallacha waan inni haasa'u afaan Oromoo haasa'a maal akka isaan jechuu deemu agarra atis argu jira. Hawaasni hundinuu argu jira. Arraba dhageenya. Miyyoon tun garuu odoo maallaqa kana Rabbiin miyyoo tana ergee fi deemee kannuu baatte mee akkam abbaa isaa ta'a inni. Arraa kutee yookaan waa baarsa tokko kutee Kutee bar dhaqee dhufe baay'ee dhaqee dachii karadhee naa deebise. Naa bibbiinii tokko mana hin jiru kootu jee ilmaan keessa taa'ee fi akkasitti teenyee fi naa deebise. Deebisni uummata wajji. Inni nuu bar jajjaraa akkam ta'e amma atis yoo amma isaanii walitti seenaa sun kaalliqii sanuu bineensa. Isiinis akkas dhiira isaan lattu. Ta'ullee amma duuba akkas taate amma wanni goone fakkeenyaaf amma naaf saayiba akka tokkotti. Hayyee, saahiba akka tokko. Akka tokko saayibaa miti. Amma inni kun dhugaa bultii qaba. Dhugaa maatii qaba. Bara akkasii. Awoo, an amma adda baasi naan jettee. Laa, adda baasni jiru bara amma ana amma bara waa irraa si gaafatu jira. Adda baasii miti. Akkanumatti itti dhiifnee wayii laallamoo fakkeenyaaf. Ati waan nama ana amma wala qareesii miyyoon haqa qabdi hoo. Irra jirtidha. Ayee irra jirti. Maaliif namni lafaa 60,000 kan namaa kanneen ilmoo ta'e baawwadhu ni jiru. Duraan waa informationii tarii jira. Ollaadhaan gizee gabbee ala akka maraata wanni jedhu qaalichi dhugaa amma fayyee garre. Namni jaalalti qabde yaa gurran qabu jaansanuu ammaas. Amma jaalalti faranjii maal jetti? Love is gift of God jetti. Jaalalti kan rabbiiti. Jaalalteetiin miti kan jaalattu. Gubbaarra. Kara dhufuun beektu waan ta'eef amma isaan adda baasettee ani ajjeesisin. Tabiraatii kaa. Teetiifuu amma dhufte. Ana amma wanni si jee bar beektaa dhugaa wanni Jirta atis argu jirta. Barra beektaa eega. Amma dhufoo ta'e wajjuma jirtanii barattoonni hin beekne malee argu jirta waan gaarii kun amma sirrii tahaa ture ammas jiru maali mee namni gizee hunda fatanaan addunyaan tun fatanaa'ee fatanaadha. Fatana. Inni gizee hunda wantiif mokkoruu maaliif? Amma nuti yaa. Bara maqaan isaa kana mokkoramaa yaanii. Mokkummaan isaa ture. Mokkoramaa kun. Bara amma silaan akka yaada fiyyaatti beektaa namni tokko tara takka haa namarra sadi ni rakkataa ni gubataa. Ni bara tara takka namni tokko maal jedhanii beektaa hayyuun tokko yoo nama bakka guddaa geerra akkaataa inni bakka itti guddaa geessan irraan baratini jira. Bakki inni itti kufe san namni tokko hordofu malee bakka guddaan godhu. Bakki itti kufe san baradhuuti bakka inni itti kufe san yoo wanni akka isa rage waan saniif furmaata keessee bira qotta jira. Kun san itti dhiisee tamoo kufaatuma baratee hafuu jira. Rabbi isaa haa kufu hin jiru. Aya akkasumire amma ana baruun sirrii miti. An rabbi haa bari du'aa godhee fi hanga inni duutti. Hanga inni beesuuf humnaan gargaarte baratte waa'ee duuba gargaaru jirta. Bira hin jiraan. An ammas ta'ee borus qaalicha kana ati ittiin seenin yaabbalee jira deegi. Amma itti seentee. Amma isaas guyyaa lama sadi gorsa dubbisee jechuun itti fufee dubbii deebi'ee jira amma gaa mee isii yoo irra wayyaa taate yoo isii irra wayyaa taate isiidhaan jalaa gorsee itti himee gurbaa kana gartee jeetiniin viidiyoo waraabee halee isaa jechuudha. Yaannisi over ta'e dhufe isa caalaa numaa'u saffisaan deemu jirti usii. Isiin duraan qabdiin siin jedhe waan geessu garte bineensa afaan rabbi siin. Bara amma isiin gabaabumatti halee barra taajila keessa kuttee bara. Firraayin siror keessatti bara gabaabumatti. Irraa si dhawuun sanummaa ofumarraa si dhawuun. Dhugaatiin gaarii sitti abbo duraanis miti. Waan takka osoo ittiin seeniin firraa laalan. Boolla tokko wanni maal ulee kaan ilaalan jaanii bara. Kanaafuu bara kalee isaanis san ilaalee bara. Osoo uleen kaan itti utaaluu deemta. Ulee kaan amma kalee ilaalee maal hangeesiin tuujiin hangeesiin dabalata. Hangeesiin fagaata. Harkeetiin jira kalee isaa. Amma immoo yoo ati biyya tanaa hojii wanni chan bakka takka lama wanni cha jette ijaan tabere waan biraa keessa galchite obboleessa kee irraa dhiiyya. Itti namaan seenin dantaa isaatiin. Amma gaa duraan beektaa namni kun bultiin jaarree gana jaaruu deema bultii tokko beektaa jaarsa jaartii tokko yoo waliin jiraatan dhugaa jittu seenee itti facaasu jaarsa jaarsa jaartii waliin jiran tokko. Ammoo isaan ganaa gartee wal dhufuutti waan jiraniif jecha yeroo sababni yoo dhiyeessine sababa isaan kana gartee itti mataa ittaan qabu yoo jiraate jenneetitti yaalaa turre jechuu barbaade. Jarri adda qabdu wanni jarri bar jarri maagineeta daran akkaataa namni gidduu seenee adda qabu yaalii godhutti walitti harkifama. Anuu Daranuu jalqaba akkuma argite dubbate miyyootan akkanaan faalkaan isin irraan dalagine siikannite haa siikannite. Innaa irraa fagaadhu ilmaan qabdaati ilmaan kee keessa guddifadhu biyya hunda cinqumaan adeemtu maal jeetti himin. Garuu inni isin dhaga'u waan ofiitiin deema uummata biraa keessa wanti ta'e. Amma gaa egaa daawwattoota keenya yaadni kadaa jiru jirus kunoo kana fakkaata. An jechuun seeniin hin jaan isin akkuma gartanitti waan kana keessa seentee ta biraa hin naqin. Ani immoo amma booda atis laala dhaggeeffadhu. Waa'ee anaatiin waa'ee isaaniitiin natti hin dhufin. An bara ammoo inni dhufeef sin beektaa takka falaan ni yaala isa takka lama ni yaala isa si galee. Egaa anti dadhabee booda mee gara michiyyootiin yoo furmaanni jiraate jeen halee santi yoo yaamee waan jiru walumaanuu daawwattoota keenya waliin agarree jechuu barbaade. Sadaffaa irratti akka tokko ati amma saayibaa biree sadaffaa irratti wayina mas dhufeef wayina mas dhufeefi mee inni yoo maal jedhu yeroo harka kanneefirraa egaa dubbitan akkumaan ajjuu kana jechuu jira moo moofirraa harka kannee harka isaa fudhatee jira waan jiru si gaafachuuf kan mooraa kana dhufeef jechuudha. Harka kannee sun kaallechi nama harka kannuu miti taa'ee jalaatu. Awwaan isin josanii miti biyyoo barqalee sola garree barre walitti isin araarsu jenna amee ture jechuudha bakka dalagaa bira dhageetiin xiqqoo bira taa'ee akkasitti wanni isaa hojjetamanii maal kabajaa guddaan qaba qaallichisanii Abiraayim jechuudha. Maqaa waan jirti ati. Eega. Qaallicha. Abiraayim waan jirti qaallicha jirti. Qaallicha amma dhalaa wajji wal qixxaattee ati gibbi gibbii keessa seentee waan boqqotaa namarraa isi dhiirti xiqqoon qabdu. Isinis seentee gubattee akka turte. Bara amma dhugaa dubbachuuf isa ani isa caalaa bara isi biyyaatu jira bimee taate isa caalaa isi biyyaatu jira maal jenna isiin dubartiidha. Waan itti himni hin qabdu. Dubartiin akkasii dubbaan. Sirraa yoo dhufte hin jennaan. Numa Sirraa yoo dhufte. Laalla. Nama shakkii hin qabu. Nama biraa gubbaan dhufe. Ta biraatti gubbumaan fide. Rabbiin nama. Shakkuma takkaa hin qabu. Isaan harkuma irratti. Nuti sanii fi boodaas rakkoo teekaa numaan geessaa ta'ettuu fi isis dhaammanni harma nuti gabaabdumatti. Gaafa seensee dubbatti. Amma jaali atis ammoo waan biraatti fakkaatti beektii dubbiin tun. Yaa dhiibbaa biraatti fakkaatu jirti warri ishee. Atis ammoo waan iccittee taate si hojii waan biraa keessa buutan. Nuti si namnu achirraa. Akka ishee anammoo jalaa bimee jira kana hundi. Jarri kun faalkummaan isaa likki qaallichi kun awoo kumee qarra deddeebi'aa. Sirrii miti qaallichummaan kun innuu sirrii miti. Mootummaan isaatu sirrii jira. Yoo isa hojii jette atis ta biraa keessa miti. Atis argu jirte waan amma dura ta'aa ture inni. Takkaa yoon gammachuu argatee beeku. Amma gaa isin haa gammachuu argatu jennee hasilaa nuti yaalaa turre hayaa nutis jirtu. Hin turtu tuni. Immoo tunis hin turtu rakkoo tana biraan ta gubbaa gartee fidu mala. Kanaaf nuti dhaabbadhu isinillee irra dhaabbadhu jechuu turre. Jechaatis jirra miti. Isiin diddeeme nama tokko bara ulee nama guddaa bar nama guddaa mere tumtee wanni jettee raan ofu. Takkaa jirtu duretti akkasuma nama akkanaatiin taa'ee kadhannee baritti diddeeme. An sababa saniiti kana wanaabisuu lolle yaasoo dubbee dambaawatiin maan irraa mana jirti kophaa. Maal manaa goote? Maali kootti mi ulcheenee tumoon ni taa'ee akkanaami hojii waan meeshaa jirtu yeroo baasennaan dhuftee tuma qacanna gooti. Maal si nagee? Akka jechaa turte kaleessa. Lafan na qabde malee ishee rakkoon qabu. Lafan na qabde wanni jette malee. Ammas dubartiidha kaayee waliin qixxaatu jettee tuma kaadhiista sun beekamaadha. Garuu kanarraa ishee waan tokko. Maal jaan bar saree abbaa jala deemuu fi dhabanii jaala. Ati amma mana keessatti isii wajjin wal loltee wal qixxaachuun Abiraayim Masanuutu tuffachuu yaamaa. Kabajaa waan isaa qabu dhiisee fi garuu anaaf isin amma araaramne kana booda. Anam lama isiinis jechuun amma kara tokko qofa murteessine ilmi namaa yaa wardaanis akka qabdi. Isiinis bara amma inshallah rabbi gargaaree hafitu du'aa godhi gammada isaan itti dhiise. Dubbiin tun akka bareeddu ni beekta. Wardaan sun yoo dhufte biyyootun mana ni baati. Sun beekama kaasila. Wallaahi ni baati. Haadha manaati bara. Hin jirtu ree. Akka walumaan guurratanii yaa malee wal guurratanii. Yaanii malee amma wardaa wani dhufuu hafteef ni beekta. Sababa maallaqaati. Laa rabbi haa mijjeessuuf haala. Dhiifuu rakkataadha. Beekama. Tanumaaf malee wardaan ni dhufti. Wanni kana haasoo hin dhufi. Akka wardaan dhuftu godhaadha. Wallaahi du'aa godhaa fi akka wardaan sun dhuftu godhaa. Maaliif yoo biyyoon sun dhufte nuti sin cinqamnu akkatti. Eegaa miilamee magaalaa bara. Ani karaa kiyyaan jechuudha. Kana duras akkuma wal beeknutti hojii jira. Sababuma Ibraahim kan inni taphaa meeqa keessa inni kana dura akkam fedhetti Ibraahim dhawwa isii garuu. Amma isin firraa dhawwa jee qaallichi kun amma dhufe sababa ishee si golollee waan biraa irra jabsiisudha. Loon hin dhiisee hojjeetin maaliif miyyoon isa tokkoon sun lichee ittiin jarjaru jeesuman irraa dhaabbate. Amma inni dhufee waan isa jee akka wardaan dhuftu waan dandeessan godhaa du'aa godhaa kan du'aa keessan amma du'aa meeqa keessa isaan darbu jiru. Wardaa tana jajjabeessa wallaahi biyyoon sun ammaan kana kophee achitti miidhamu jirtu biyya namaa keessatti dalagaa. Bara ammoo wanni nuti rakkoo jirruufis isiin tun achitti laal namni tokko bara jaarti jechuun safaaxaa miti. Yeroo inni asii waan kana eegalu sammuun sii rahaa ta dhufuutu bara dhufuun hanguma dhuftu sanuu rahaan argattu jechuudha. Waa meeqa yaadde karaa deemtii gubbaatee galtee namni kun halkanii guyyaa wallaalaa jechuudha. Akka dhuftuuf isiin akka dhuftuuf wajjin isaanii sapportaa Sanii fi amma Maaliif qaallichi kun adaba kan qabu miti ammallee annaa kan itti hima akka haqee waan fedhe akka jenna akka miyyoon sun dhuftu ni agartanii ni sappoorti godhaan miti ni wallaahi haa dhuftee ilmaan isii ana keessa galtee isiin ni barbaade ilmaan keessa galtee gammachuu ni barbaade. Bara amma Ishee arguu jirta waan isiin ta'u jirtu osoo isiin as jiraatte ni ta'a innis. Ni galee waan kana kan godhu jaallatee deemte qaallichi waan qabu qabu. Isaa agartee hundi jaluma. Bara ammoo waan jaalladhe garree itti qaraa isaa fa'aa jaalladhe firraa qabaa dhiiroo mataa yoo dhukkube. Mataa dhukkubuu miti qaallichi. Quraana itti qaraa jaalladhe quraanummaa waa irraa kaasaa jira. Waan qabu qaba bara. Waan qabu qaba qaallichi. Hoggaa dhalaan isa agarsiisu. Maagineetuma qabate. Aannan ijji wallahi waan ta'an isiniin qoraddaa ala karaa. Jechuun dhiiraa dhiironni akkas akkasii jira. Bakka wanni carraa isaa ta'e waan qabu qabanii hoggaa argani ta'u. Hunda isinitti ammoo inni jalqaba isin dhufu qabdi. Kana du'aa goonaa fi eegaa daawwattoota keenya rakkoon jirtu tuni agartee nuti harkaatis jirru walumaan harkaa jirru walumaan na duraa rakkachaa turtan isinii as jalatti Abiraahim jechuun yeroo dheeraa jechuudha. Kanaaf an dhiyeenya eega biyyatti gale gaanaa dura galee inni dhiyeenya kana dhufe waan ta'eef rakkoo isin achittuu waliin dabarsaa turtanidha. Jalaa illee hafii jettanii gartee waa hedduu dubbachaa turtan. Kanaaf wayi nuti godhuu barbaannu yaaluudha. Ilma namaa tokko osoo ati jirtuu qarreetti kan kun osoo ati jirtuu qarreetti kan kun namni kun qarree irraa mee Amma Furmaaniin as jiru akka dhuftee ittiin teettuun qaallittiin gaangista abbaa beekannee beektu caccabsaa maqaa qaallittiin. Wanni furmaata waan kanaaf ta'u kalaqa jiru wardaan sun dhufuudha wanni biraan jirtu wallahi. Kun karaa gabaabaa jechuun ammoo namni bultii namaa immoo seenee bultii namaa balleessa. Isiinis bultiin sii Baddu barsan akkasii amma wanni kun osoo tabaabasee karaa biraan seenne waldaan san kan dhufuu taate wallaahi wanni kun furamti. Karaa gabaabaa barsiisu sun beekamaadha. Kanaafuu rabbi haa fuudhu Dirqama wardaan. dhufuu qabdi hojjetaanii haa finnu. Bas akkana. Wardaan haa dhuftuu qabdi. Bisaan warda sana. Wanti goonu kana. Jajjabeessaan hin beektu biyya namaa keessa qofa jirti. Innaa wardallee dubbisaa jajjabeessaa abshiir si bira jira yoo jettanii miidiyoo xiqqoo saayikooloojii isinii deebi'a. Ammaan tana haalaan waan biraa illee isin bira dhaabaa laalaaf baay'ee dubartoonni jettan jira. Jaarsa keessan biyya namatti ilmoo galchisanii isin dalagadhee isin akkasitti dhufeetti osoo teessanii jaarsa keessan biyya galee hoggata biraa isin isin waan akka fedhe ta'ee ilmaan kee ilmaan kee haadha bitteenaatiif saaxila godhe isin immoo ofirra dhaabaa laalaa waan kanaa garuu obboleettii keessan nuti hundinuu hojjetaan isii galchuun nutti ulfaatu. Beekama. Isaan xoxxoo 50 nam tokko baadhaa nam tokko baa nam 50 akkuma faaya jaan. Faaya jaan akkuma innaa hojjetaanii galchuu qabnaan hin jaan sana namni dubbatu beekte didduu deemee girrigirri sun faayidaa hin qabdu maaf yeroo atis waan biraa yaa'ii fitalteetuma yaa'ii keessan waan biraa san malee furmaanni hin jiru. Furmaanni kan jiru wardaa yoo dhufte qofa fi kana qofa waan isin jiru sana booda an amma waa'ee isaanii. Nuti wanti godhu jirru yaali turre yaallee waan kana oolchuu dandeenye jechuu fi wanni kun karaan kanaa miti karaan kanaa miti karaan kanaa miti ana bar yaalii xumuraati ana ammas bira dhufuuf yamaani beektaa akka nama tokkootti ani fi yaalii mire ati na dura jirtaa wani sanii fi mee atoo maal jettaa akkuma kiyya kalaas gartee harka keessaa furannaa waan kana waan jettu gartee. Jechuun amma bara Ibrahim sanis gaayoo nama khaliifee hojjetu taate innis gaallicha daran miidhama innis miidhama isinis miidhamtu amma an qabiyyuma amma dhufte tana taphaa balleessu deemtu jirriin deemtu. Gabaabumatti. Biyyoon ni deemti ni dhufti inshaallahu ta'ala wajjin sigalee waan naan du'aa'idha. Beekama. Ammas ni finna. Furmaanni tokko jiru jechuun amma isaan adda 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 hin dandeessu. Hin danda'amu jechuudha. Hin dandeessu abadan. Awwa silaa isii bargaa osoo danda'ame ni jiraa miti. Dhala irratti duubanii boqqotaree. Jechuun namni biraa dhalaa biraan jirtu jajjabduun ta'a. Tatti godha tatti godha. Maalitti keessaan dhiira nam 8 keessa jira. Nam 8 kan jira. Takkitti miti qabdi. Takkitti qabdetti boonu kun waliin An silaa beekadhu dhalaa dawaa qabaaf jechuuf hin jiru. Dhalaa dawaa qabaafis dhalaa jajjabduutti fidanii. Eegaffadhu. Akkatoo yaa wallaahi ni jibirra. Ati ittiin Eegaffadhu jennaan dhiiraa miti dhiiraa miti. Isaanitti haara ammas. Yeedalloo maal jettee yaa? Anarra xiqqaa dhiisaati. Anarra guddaa naa baasa. Hiriyaa ta'e dhiisa anarra guddaa naa baasa. Maaliif akkan jette? Yoo isiin deemu karra guddaa kana moote karra guddaa saniif safuudha. Karra guddaa kun yoo isii deemu guddaa saniif safuudha. Qaanyee. Qaanyeen karra lachuu isa qaalicha bira. Kanaafuu kana amma waan jettes hin bareeddu waan fokkottu. Kanaaf irraa dhiisi. Du'aayii godhee yoo dandeessi. Hojii ta'anii wardaa sana. Bira dhaabbadhaa si bira jira jaani saayikoolojii eegaadha akkasuma hojjetaanii haa jaarsi bira finna. Danda'ame gartee silaa dubartii maal dubartii dawaa qabaata akkasii sallaallee. Akkana kana bituu magaalaa illee taate. Bituu anas dhageessee akkatti akka dulloo sin dukkaasin qaalitti. An siime wallahi. Wanni goonu hin jiru. Akkas taate dubartiin dawaa inni tu'anii. Akkana isin jenna wardaa sana. Anammoo wanni irra deddeebi'ee jirutti immoo dubbiin tun akka karaa biraan deemne. Namni hundinuu dandeetii jiraataa garuu Karaa biraa kan deemnee fi hojjetaanii waldaa sanaaf deebiin. Isa kana miila qabnee sana hanga usmaa isaan eene jechuudhaaf beektaa kan nuti yaadne dura. Miila qabnee isaanii naa kun miila hidhanis Harkaan deema. Harkaan deema miila hidhanis harkaan deema. Numaa waaqaa fi miila hidhan numaa mataan deemu noolu mataan deemu. Isa dhiisa amma ta'e isaa gumaa akka jallattee uumame dhiisiisa. Indirii irratti. Argee sana irraa hojjecha. Inni nama mana isan na yaamee kootu maarra ijee mana isan na qabee na tumee. Ifiif jechuudha. Inni agarreetti mana isan na qabee achirratti gararran ejjetee wallaahi achitti akka gararran ejjetee na gaggabsee anaa ciisu. Xiqqoo giseen bishaan digdama kun yooniin ol ka'e yooniin amma asirraa anaa yoon keenan tarkaan biraan irra fudhate yoo bishaan xiqqoon achi deemu wallaahi fiigaa harkaa beeku. San booda mana galee wannicha godhee fi akkasitti dhiifama godhee fi annumaan aan godhe jee. Akkam fedhin guruun garuu qaalitti fayyaan qabduti laaleetuman tuffadhee dhiisa wallaahi. Wallaahi jechuun laanuu as dure laanuu bakka hedduu waliin geessanii. Kanaaf dabtee harka qabdi yeroodhaan yeroo harka qabdi. Jechuun narraa hin danda'an. Addi turte akkana isa godhuu hin danda'a garuu maal faayidaa naa qaba miskiina rabbiiti. Jechuun sammuu isaa. Jireenyi nu eegu baa'oo wanni jetti amma naa godha jeetuma firraan faayidaa naa qabu. Akkasii hin jennaa jechuun amma karaa kiyyaan bitadhee. Egaa daawwattoota keenya, yaadni kadaatis kana fakkaataa isinis taane waliin taane isaan kana gidduutti rakkachaa kan turredha. Yoo dandeessan waan danda'amu yaala, warroonni jettanii gartee nutti himaa turtanillee wanni jiru kana. Hangara kiyyaan hangaan danda'u isallee yaalee isiillee yaaleen ture, ammoo har'a kadaarraa yaada silaa jiru hubadheen ture jechuudha. Kanaaf wanni godhuu danda'amu tokko yoo kan jiraatu taate, mee haadhuma manasaa wardaa gartee kallattiidhaan nagaan rabbi haa galchu jennee akkaataa isiin itti galtu irratti hojjechuu qofaa furmaanni isaati. Kanaafuu galatooma, ulfaadhaa. Warahmatullahi wabarakatuh.